Aduun saatanoo guba. Nyaata isaaniis akka dammaa kana yoo irratti nyaanne malee hin ta'u. Nattiin bu'in. Rafteettan seeyuun rafneeti? Nattiin bu'in jiituu ko. Jiituu? Hojjetan nattiin bu'in aan jaalladhu hojjetan. Nattiin bu'in. Nattiin bu'in. Isi nattiin bu'in dhugaan. Michuun iyyuu hojjetan nattiin buutee hin beektunis. Afachuu lafa oolteen hin ta'a. Raamee jiituu ko. Isa sana immoo manni dheengaddaas ansoolaa isaanii naa ta'uu dide. Asumaan qabee namnis nu argadheen asumaan qabee asumarraa dhabne mana siree. Mana siree? Ana moo sarrafaa jira? Baddeemichi. Kottu oluma seen. Oluma seen. Kotteessa dhadhaashee wajjiniin utuun as jiru. Jiituun eenyudha? Jiituun kamii? Jiituu sheedhuma nama balbala mana siree irratti siin qabe. Utuu lixaniitu ta'ee waan siin gootan maaltu beeka? Maal taate mataa si dhukkubaa siinii? Sii kan dhukkubsachaa jiru eenyudha? Jiituun natti miqoosaan jiruan. An jiituu tokko ittiin beekan. Jiituu Oromiyaa jiituu daraari biyya koo. Seedhu qofan beekan. Darbee garuu amma dhiyoo kana jiituu jedhamtu tokko wajjin. Jiituma jedhee waa magaa garuu isheenis Oromiyaa keessadha. Eenyudha isheen immoo? Magaalaa Finfinneeti. Finfinnee maanan jiituu koo jedhee waama. Anatu jiituu ishee mandara keessaa Oromiyaa adda baasuu dadhabnaan natti hin tafa. Akkamsi godhaa irraa michu. Isuma jalatti babaas ta'e kan gaa'ela kee irratti fandalalu si kan achatti immoo jalatti babaasu si. Hirribaana kaastee fandalalu. Hirribaana kaastee waa'ee fandalalu na taasifta. Na shakki taa'ee ati jiitu. Michu. Maqaa koo yoo irraanfattee taa'u. Maal akkamittiin si shakka balbala mana siree irratti si qabaan si shakkaa maali? Atama sadhiisiiti. Anis abjuu yoo ta'an abjuu koo maal akkan abjoodhu yoom akkan abjoodhu tokko isaan beekan. Kunoo barreeffadheen qaban. Torban jimaata dhuftu maal akkan abjoodhu asirratti himuu nan danda'a. Jiituu wajjiniin asirratti barreeffattee qabda kaa. Jiituurraa maal qabdati? Amma qaashee dhaabulte. An ji'a kurnaffaa gaafa sagalii waan an abjoodhu asirratti agarsiisuu nan danda'a. Waa'ee abjuu kooti olii waa irraanfata waan tokko hin dagata jettanii kaatanii akkasitti nan ajuuti naana. Abjuun kun immoo inni nama argee ka'e immoo abjuu namaati. Abjuu koo miti. Abjuu namaa keessa maaltu si gashisiin? Utuun karaa deemuun itti gore. Bifa manaa godhin nan ba'a keessa. Amma deebi'eeni nan ba'a abjuu keessan keessaa nan ba'a dheen ba'a rakkinan qabu. Maali jiitu maali jechuu akkas ta'u? Kunoo maal jiituma wajjin mana kana keessa jiraatanii isiniin ba'a. Isinii ba'u anoo du'eera. Mana hin qaban jedha malee mana maaliin qaban? Du'eera. Ina waalamne malee yoo jiraatti naa. Haa ta'u ganama warra fooshaattan si bilbila ammaaf rakkoo. Jiituu wajjin jiraattu ergina waalame. Ergin du'e. Maalirraa qabda? Inuma fidattaaches. Ati maalirraa qabda? Isa dhugaan jira. Amma ni tarkaanfiin kanatti aansee fudhadhu keessa deebii immoo hin qabu. Isa dhumaa immoo tarkaanfiin fudhachuu fedhamu. Maal gochuufi? Dhaqee soofaa bulu. Naqu. Kada manaa koo dhiisee isa yoo naqu. Nan jeeqin immoo ana. Ofii yoo raftu ta'e nan jeeqin. Yeroon balleessaa isaa anumatti itti gaafatama. Waa irraanfata gaani. Sababa waa irraanfatuuf yeroo hundaa michuutu balleessa. Isuma yoo jeetu janatti babaasaa. Jiituu koo si jalaan ture miti. Ani isa dhugaa kan itti gammadu kan yeroo argu nama madaaliyaa biyyaaf fiigee madaaliyaa argate noofsiya. Yerootti kana natti geessu. Hamilee. Haati manaa oliif karabaatii ka'aa jirti.
Kam reejiituun kee? Nagaadha isaa galatu. Amma waa'ee jiituu kan ammas deebiste ilaame ani nama maqaa jiituu jedhamuun beeku. Isa dhuga. Kanaaf isiin jedha. Moo mataa keetu sitti ka'e laata moo amma waa'ee inaaffaa maal sanaaf jettee immoo. Hamma muunatu maraate? Maraate isiin hin jenne diinni kee haa maraatu. Yeroo ammaatti jiituu malee diina kan biraan qabuun. Gubattu isheen isa maraattu maal na galchan nama hin beekneefi. Mee al tokko mee michuu koo inaaffaa kee kanatti daangaatti godhe. Ati abjuu keetti daangaa godhuun. Abjuutti maal godhin daangaa qaba? An nama abjuuti an nama mul'ataati. I have a dream. Yes, you have a dream. So what? So what namni jedha. Waan dhaafee taafa malee so what namni jedha. Abbaan immoo natti miira. Isheen so what siin jedhan yookiin natti mii yookiin tarkaanfii irratti fudhadhu naan jedha. Isa dhugaan siin jedha. Waanuma fedheef iyyuu dhiifa. Waan maal gooteef? Maal waan gooteef? Dhiifama yoo gaafachuu dhiisne rakkisa. Yoo gaafanne maaliif gaafattani? Abjuu kooti waan an durbaa argee fi dhiifama naan. Maaliif argite? Dunuunfadhee rafeen abjuu keessa dunuunfadhee deemaare namni narguu namni natti dhufeenna. Maal isaa abjuu ta'e nama nargu taana. Moo ani bakkee keessa sii deemaa bulu abjuun abjuuti yoo jette rafin yoo naa jette bakkee keessa deemaa bulu. Isa naa wayya. Maal sila soo qaama keenya bira jira malee qalbiin kee hojiituu faa bira jira walima fudhadhaa deemaa bulaa. Qaamaaf qalbii koo gargar hin baasine. Olqabaa naan hin jedhu olii koo naan jedhu akkuma jirutti jaalala keenya shaakarreessi dhibe. Akka akkasitti mar'umaan koo na guddeetti naftu. Tokko keessan immoo gatii hojii keessanii hin argattu. Kottama sasii qophaa'ee nyaadhu. Sasii qophaa'ee nyaadhu. Isa sii qophaa'ee. Firaa koo. Maal naa qopheessu? Baay'ee bareeda maal hojjechaadha. Kibas ta'e? Ilaame abbaan kee gaafa dhufu nyaata wajjin nyaanna yoonni siin jedhee akka kan isaan nyaanne tole. Kan kee qofa nyaatta. Amma ciree kee nyaatta. Yaa Rabbi nyaata kanatti nuuf eebbisi. Nyaadhu firaa koo. Nyaadhu beeloftaa mana barumsaa keessa olii gadi fiigaa ol taati. Warri kaan mana taa'aa oolu. Aniifatti jooraa oolla. Oduu bareedduu ko. Fedha nyaataan qaban isinumti nyaadhaa. Maal nyaadhu bareedduu ko. Michuu kottu yeroo kaan of fudhattaati amma maaltu waan xinnoo sanaaf jettee amma kana wal jala naanna'uun maaltu fide? Michuu harkaan fudhattu? Nyaachuu barbaadan jiru siin jedhee dafii nyaadhu. Egaan lammataas gidduu akka nama juubaa taphatuun dandaa'uti. Beekaa akkasiin sun miitu goote beekaan firaa koo isa dhugaan siin jedha. Waan facaaftee hammattaa naan jette. Waan an facaase abjuu keessa facaase kunoo guyyaa ganamaa na haammachaa jira kunoo. Inni qabatu isa dhugaan siin jedha. Summi nyaata summaa. Lakki ani nyaadhu. Harmeen koo kan kee qofa nyaadhu naan jette. Maali maataadhaan gurboofnee si ajjeesuuf jenna naan jetture firaa koo maali? Abbaa malee guddachuu hawwite firaa koo umurii kanatti. Maalan balleesse? Firaa koo. Amma haati kee nyaata kanatti summii hin goone? Lakki harmeen koo nyaata keetti summii ittiin gootu. Haa ta'u fuuta natti hin ture firaa koo maanaa dheekkamte. Jedhaaga. Ka jettu mana barumsaati miisii keetiin abbaa gaariin qaban ture xiqqoo haadha koo wajjin walitti bu'aniitu geggeessitee naa jedhi itti miti isaaniif rakkina hin qabuuti. Maal jedhi gaatis ati jedhi gaa lafi sittaa bal'atu namooti si bira ciisee abjootu illee dhibu jedhi rakkina hin qabu. Ammuma kan ol shakkina jechuudha. Summiin qabu. Firaa koo si amanuu na dhabe. Summiin qabu isa dhugaa. Kana tasumaa hin eegne. Tasumaa hin eegne isa dhugaan jedhan. Ani harmee kee baay'een jaalladha firaa koo. Isa dhugaa mana barumsaa irratti itti himi. Maatiin koo baay'ee ol jaallatu. Maatii naga qabeessa keessaan dhufee jedhiiti itti himi. Harmee kee baay'ee natti tolte naan. Maal rakkina hin qabu jedhate baay'ee baay'een jaalladha isa dhugaa baay'ee. Ati barattee iddoo guddaa naa geessate isa dhugaa. Shofraa koo dhugi. Dhugu barattee iddoo guddaa naa geessa sittan boqodhaa firaa koo boqochaa hin jiru. Warra jalqabaatti boqochaa hin jiru simattan boqodha.